buna dhaabaarti soo buna kutturu dhugii ምናምን ጀቻርተ ከመለገተን ሶ ላይኔ ካሜራ ዶይሲኔ ቹ ፕራንክ ያጃባር ደረገና ዋኑ ሲንጀቱ ፈከሲ buna dhaabaarti soo buna kutturu dhugii ምናምን ጀቻርተ ከመለገተን ሶ ላይኔ ካሜራ ዶይሲኔ ቹ ፕራንክ ያጃባር ደረገና ዋኑ ሲንጀቱ ፈከሲን ታቱ ወሬን ላላችሁ ያን ከማንስ አላህ ይስጥን ታውቃለህ አስመሳይ አይደለም ስሬን ታውቃለህ يا ربي يا ربي يا ربي فلوس يا ربي فلوس يا ربي هذا مراد خير ربوتي يا رب دنيا كله آخرة كله نمر كيسي آمين يا ربي ندى دي ساعتي ورا برنا خمبر الفرقول آمين يا ربي جالسقي حافظ القرآن قل آمين يا ربي حافظ القرآن قل آمين حافظ أقرأ والله حافظ القرآن خصمه كذتي ختمتي رابطتي نمسلا جسنا سيحاقول ربي آمين آمين جاي نديني آمين يا ربي سوديس قولي إبسا آمين يا ربي كإبسان بيبوت سلاجة سقولي آمين يا ربي جالسقي من كيس آمين يا ربي رزقي حلالات تخن آمين يا ربي جارتي أدنجر سيدكتي أراني بدأني يا ربي رمضان خلص الكيس يا ربي هذا مراد سبوتي يا ربي فرينا إسا بيها وان ستي مدى أمت بوتي يا ربي أمت خنيف يا ربي فيان وخن عافيان وخن يا ربي أمتلك أنيس آمين لك يا مبارك الله ورا ويا دي مرا بوتي كسر بزهاوت آمين يا جزاي الله يا الله كانوا معك ترى جالس مش كاشي ثاني أبشر سميتي قالوا لك اسمه دورك أكون مدعو عين رب أول حدي normal no single mal ya itu agak minta Assalamualaikum baik jawaban para English में था है इतना बहुत सी अब देखे था किसी फिर करती नहीं उनका बात किसी फिर करती का वे क्या سكر ليه دامي مدوبة سكر عندي كم قرن والله شو اللي في الجبل السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم إنها يا صاحب لو دامك كم قرن الله كله الله شو بقول سنتي بقول نقالي No te falta. Udah mana yang dulu? جالتمتوتا في كوجمتوتا خردفتوتا فيسيتو كنتاتن هندما كيسني بكجرتني تنيني كان جالا اسم برحا قوسنين جتا فيديو براق بدلتني وديا تجرا هنقرم فيديو كيات تنوجن فرارا وروني مالتي فيسيتاتن فيديو كي سبسكرايب شير ورغوتا انقلتو مدا اكا فيديو كي يوتيوب كي باي جيتنا جلابو اجرا فيو باجين الراكا قسم سبسكرايبيني سببا ادبي كيساتوري ادبي سنين هنقا باي توكو غدينا جلابو وتتليمي جرا كنابو مو يوتيوب بليز سينمو شير لايك يكنا غوتان جاللا في كبجانا نسنجا فتا فيديو وانتو كاللي برتي دربن سمبرانا غاو شير لايك يغوداين سنجا چو جالنا اگه فيديو نن هرگا بدسن ياد مكي في ابسشام برانكي اجائبا مكيني ابسشام مكي رسراو تيرامدانا كيسا دوغا چبودا برانكي باي انا مرفتشيسو انو ان برانكي اني دورا برانكي نو
waan kanaan makee irratti piraankii hojjedha jedhee osuma nutti argisiisaa piraankii hojjetu piraankii bira geenyaan yeroo makin piraankii taatu nullee wajjumaan piraankii taane waan baay'ee nama rifachiisudha. Egaa keessumaan tokko mana namaa dhufee wanti kun akkasitti jechuun sheemidha. Sheemi nama qabsiisa dhugaa baay'ee nama dabbara. Piraankii nama dabbara godhe garuu egaa Brankin isaanii yeroo hundaa baay'ee ulfaatadha. Keessattuu Brankin ibsaa baay'ee ulfaatadha. Yeroo baay'ee Branki baay'ee dhugaa fakkaatu. Kan inni Branki godhu egaa dhifa akaawuntii isaa ta'eef egaa Branki dhugaa waan fakkeenyaaf Branki kanarraa kan waan adda addaa barachuu dandeessanii kunis maalirraa baranna yoo jettan namni mana keessan dhufee akka carraa ta'ee wanta dogongoraa tokko yoo argitan akka ifa baaftanii hin jirtanidha. Makiina kana ibsaadha. Yeroo Branki inni godhutti osuma ta'eeyyuu nama biratti akkasuma jechuun qabdu fuutee of jalatti qabattee yookaan immoo jechuun dhaga'ellee jettee buna sallee dhuguu dhiiftu malee nama fuulduratti naannoo illee dhaabbatuu jetteeti kaan ishee jirtu. Egaa hundumti keessan jechuudha. Egaa kan Branki baay'ee nama rifachiisu asitti makiin baay'ee boosete jirti. Dhugaa waan baay'ee nama rifachiisu of course nama rifachiisa. Maaliif namni tokko mana keessan dhufee yeroo namni san biratti namni mana keessan nama san biratti akkasitti sin biratti dubbatutti ishee nama rifachiisa. Makiin asitti baay'ee rifattee jirti, boosee jirti. Ibsishaan immoo yeroo dhiifama gaafachaa jira. Branki kana hunda godhee dhiifama gaafata. Akkanatti taa'ee ejjetee dhiifama gaafachuu qabaayyuu ture taa'eetii miti haala kana haala salphaa kanaan jechuudha. By the way, makiin jechuudha waa hin qabdi dhugeettidha. Haalli ishee meeshaan ishee wanni hunduu istaayiliin mana ishee keessaa waan baay'ee nama gammachiisudha. Dhugaa waan namatti toludha. Oduma akkasitti beeku nama tokkoffaa jechuun makiin lakki ani waan akkasiin qabu ofitti amanamummaan qaba. Nyaata kiyya keessatti homittuu hin argamu jetteetillee kan jirtu ofitti amanamummaa waan qabduuf baay'ee mormite garuu mooyituu humnaa olitti ta'e. Egaa Brankin kun yeroo tokko baay'ee nama rifachiisa. Isuma dhugaa baay'ee nama rifachiisa. Brankidha jennee ilaalaa tureetu dhumarratti hundi keenya rifaatu Branki wajjumaan taane jechuu hin dandeessanii. Egaa hundumti keessanuu jechuudha viidiyoo kana hanga dhumaatitti dhaggeeffadhaadha. Wantoota baay'ee irraa baratanii Branki baay'ee asumarraan baruu dandeessanii Branki warri godhuu barbaadan warri taa'amuu barbaadanis ammallee deebi'ee dhiifama gaafatee jira. Ibsishaanii waan baay'ee dhugaa makiin hirrifatte dhugaa miskii nama rafte dhugaa. Okay, dhiifama naannoo sagaleetu jira. Viidiyoon har'aaf qabadhee isiniif dhiyaadha asirratti xumurama. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii. Please viidiyoo kana laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jechuun jaaladha. Viidiyoo kana sheer laayik godhaa please.